السلام عليكم وكم جرت انا كيف سنين امس تيبيت فجرا سو وان دفن وجل لك ما لنفتي وجه تن هر حالك من اب كفلتي سنغافت ابلكيشن كفلتي سنغافت كفلتي مالي اكم تاك بوفتش ولا ندي تاسن جرسايتشول سو كاناف نور دوما مي فاكينيوف اب كفلتي سنغافت وين هالالو So, app kafalti singa to olan ne? Kanaf Google Play kesilen ay çıldı. Google Play keessa net ma video de tarbo ki waan nama tokko way barbaaddan kunni ammoo fakkeenyaaf appii kafaltii nama gaafatan keessaa jechuu piroo ka ta'an ka haa activate ta'an jechuudha kanaaf kun amma kiroonara meeqa nama gaafata 34 nama gaafata kun 150 nama gaafata So, kun hundu hala kami tolak ke bufa cudan detes ni gerse cud. Fakanya kun gati isa kana ya cud. Nano ada dati gara-gara kun karshi bika natin di pasien tamai cud. Kun karshi bika natin kul segali. Kun ni nama Frida. Sa game ifa fakanya game ifa namu tabat. Edun kafal ti lah set bika nat. So, biya berat lah thinking kafalan jere ada. Biyumoon dara kafalama wanna piroo ta'e tokko ka wanna isaa guddaa ta'e so isaan kanni mee haala kamiin fakkeenyumaaf haalaallu haala kamiin akka buufachuu dandeettan tola kanaaf aappii keenya achuufa jechuudha kana amma interneetii kana bira deemtanii jechuudha kana bira gattuttanii kanaaf aptoid jettanii barreessitu jechuudha aptoid jettanii barreessitu achi booda bakka kana kilik yoo gaggootan isinii dhufaa jechuudha an qara buufadhee jira kunoo kana jechuu appiin kun waan kiyyarra qara waan jiruuf kanaaf isin kanumarra kilik gootanii womaa rakkoon qabu taristi gootaniittumaan amantaniitin jechuudha buuftuu jechuudha isa buufattanii seetingi keessa dhexxanii bakka inni sun gaafatetti banuu qabdu jechuudha seetingi keessa deemtanii akka eeyyama aappii kanaaf kennamuuf jechuudha maal jee isin jedhee isin gaafatanii kanaaf achirra bira deemtanii bantu jechuudha kilik gootu achi booddaa install gootu jechuudha so zarba kunu ama appiin kiyyaan asii qaba kunuuti kana fakkaata jechuudha yoo gad bu'u nama kanuuti isa kana fakkaata jechuudha so isa kana irratti kilik yoo goone kanaaf haala kanaan viidiyoon kunoo kunniin tola jechuudha asirratti ka amma achirratti mee fakkeenyaaf duba deebi isin garsisa as biratti yoo dhufne pilay istoori jechuudha bakka kana pilay istoori kenna dhandhee Play Store kenna kana fakkaata mee viidiyoo editorii jennee barreessina yookiin geemii bidda ta'uu danda'a kan viidiyoo editor pro kana barreessina so isa irra qabna jechuudha kanaaf gatiin wanta kanaa meeqa 34 jechuudha kan isa kanaa immoo 150 kiroonaraa jechuudha so kana laalame ka 150
ቪዲዮ ሻው ፕሮ ኦር ቪዲዮ ኤዲተር ጃ ካርም ከታ ከቲ ኢሳ ካና ይችሉ ሶ አፕን ጋር ይዳገሩ እስት ከፈልት ሲንጋፍታ ፕሌይ ጉግል ፕሌይ ፕሌይ ስቶሪ ከዘ ይችሉ ሶ አም ከነጭፍኔ ከረደም ለላ ይችሉ ዘ كنا كنا برديمنا كنا رك كم ما يشول نو كنا رد أكاز جنب بريسنا كنا ما ناسا يروح يلقى واقعنا جرا So, video show pro jeram yon to camera ne camera ne ala lo ne camera je chu camera kana كان هكذا أشي قد دهنا سرتش وكذا وجرا أسي سنة تمرت بقى كان جرا كان ف أسي برسنا شو فيديو ما جرا من كاس فيديو فيفا فيفا فيديو ليجيتر برو ما كان لا لا يجرا كانف اسمر قدمنا جنة أرجنا كنا كانوا فكاتا يجول كاشرت تبواي أسد وما إنك فلتو يجول تلا كان إذا كان يجول دكتور كان يبغى عشان تما كان يجول أسبرا وهم تكا يوم كفلتو غرو أشي براو ده ت با يدا يجول أكبر بيه كان يبغى عشان تما يجول بربا يعكر بيه كان أسد So, hari kanan asal ratol buat cuci dengannya cula. Eni lama fan malas ini kerjasa. Fakihnya f, hari kanan dia kafah bel belu dengan sentol. Yeru beratif, maybe yo api gari kerjasan barat hari kanan rat kaulilah lusa. Amma f istok kerjat hingga. Mesai singgah di situ. Esa demtu asum pilih story berdemtu juga. Kenaf asbru itu bag. Jana. Feeling call. Feeling cold, feeling cold. International free call. Jenis lala, oh, kanar gadem na. Maka asal ni jelah bude. Mantap nak kan asal. Makas. Ko. So. Malcik, kau nak kena cut call free, kena cut lah. So, esokan aku buat tu cut, yo, ya lu berbade. Naya lala. Azura.
Sa kanë një qyre. Tho, e një kun garida. Jo, e arru rëbër dhe një qyre. Tho, thara një jetër gjera sërët, për këna një jetër një qyre, o anë hara të fejë gjera, kuna si bërë këllë të sëgëllë gjera. Kana download go to send it to. So take away now what I come. Can I go into it? Well, can I fa wanna sa deki ka sini kenna yichu wanna credit sini kenna kana libba sakana kenne mata amas la kuski yo te berais kuma kenne beksi sakaba onni male la kuski yo berais ma aspira da kuma takana kenna kana hala kana ne isaba ibare da orgin sunu fin fida kana kar akna makata mal di çur pare ba ingla soma moroni da watan so da pat ati comment fi like YouTube hierat go chok andani de ak go tan singa wat kana fi kanum fukata ba ingla soma comment gora wan singalin gafi leo ka watin na gafada yo fakenya app na dadda fa sini budi de yo ke want ya den bra ujrat gafada wala ko comment go da no youtube rat so galatoma edu galatoma sin jeblat no nagat